Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Dhaggeeffattoota miidiyaa obbo Nayimaa jalatti argamtan hundumti keessanuu jajjabaadhaa seenaa seenuudhaan sheer sheer gochuudhaan addunyaa waliin gaha. Ergaa piraktikaal tokko ta'edha kanarra qabatamee dhufe jechaadha. Miirri kaa qeerrooniif qeerrattiin keenya seenaa seenaa ergaa xiqqoo qabnaa ergaa xiqqoo waliin kan isinii dabarse simbiraa gala jechuudha. Egaa haala yeroo kana irratti waan torbii kana keessa waan adda addaa waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa waan takka arginee hin beekne. Waan takkaa dhageenyee hin beekne yaa jamaa. Alana waan adda ta'edha kan inni arge. Waan adda ta'e dhaladhe jechaadha. Argitas argitas yoon namoobe. Egaa nagaan koo kan jaalaaf kan kabajaa bakki jirtanitti naaf haa gahu ijoollee koo akkam jirtu naguma fayyuma. Egaa ijoollee keenya yookaan ijoollee Oromoo Ijoolleen Oromoo dhiiraaf durbii akkam jirtu fayyaadhaa warra nagaa warra baangaalii baangaalii wajjin hin jiraanne warra faranjii wajjin hin jiraanne hundumti keessan kottanaa sinaa warri baangaalii wajjin jiraattan immoo warri baangaalii janajjantan immoo insha Allah rabbiin na jalaa isin haxara golaa hadha torba hadha la hadha fayyaa keessan jechaadha na jalaa haxaragu dhumaa na jalaa rabbiin isin hafixu. Yaa jamaa waan ajaa'ibaa uu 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 hin banne hin banne hin banne hin banne hin banne wallaahi hin banne maal jirra hin banne. Hin fokkifne. Kana maatiin keenya biyyarraa yoo dhagahan maal nuun jedhu? Laa ilaaha illallah ummanni Itoophiyaadhaaf fayyada ilmaan keenya argan yookiin ilmaan Oromoo akkana ta'anii inni fokkifne hin salphanne maqaan nu bade. Wallaahi numa fokkifne. Kun warri baalagoonni warri otoo hin baratin biyyaa bahe yaa akhi. Kun ilmaan shagal ilmaan shan ja'ani mana kaa'ee bade bahe yaa akhi tasfaa kutee jireenya tasfaa kutee biyyaa bahe biyya arabaa deeme. Maqaa ijoollee keenya shamarran gaggaarii kan hojjetachuuf dalagachuuf biyyaa baate maqaa balleessu. Rabbiin isin haa fixu malee bismillaahi addunyaa kanarraa isin warra akkamitti arabaa wajjin akkamitti arabaa wajjin namaa ciifama yaa jamaa akkamitti gurraachaa wajjin namaa ciifama yaa jamaa akkamitti adii wajjin namaa ciifama yaa jamaa kun maal safuu safuu dhabeettiin bichaan yaa akhi kana maatiin keenya yeroo biyya arganu maal nuun jedhu yaa jamaa rabbiidhaati kana maal gochuu qabna Hojii hojjechuu yaaddoftee yaakii hojii hojjettee akka namaa cinqamtee hin argattu hojii hojjettee harka keetiin argattu dhattee araba jala ciiftee faranjii jala ciiftee waa tokko birriin namaa birriin namaa bakka namaatiin sin ga'u. Birriin ati qaama kee gurgurtee argattu yaakii bakka namaatiin sin gahu hortuus illee nyaattee arangalfattu yaakii. Maaliif maqaa Oromoo nyaachifta yaakii? Ijoollee sheer sheer godhaati ijoollee kana biraan naa gahamee meerraa yoo gurratti galeef. Yaa jamaa inuma fokkifne. Wallaahi wallaahi aalii keenya biyya jiran yookaan immoo firootii keenya haadhotii abbootii biyya jiran jechaadha yeellofneerra. Yaa kee arrabaa matina ciisuu waan namarraa bareedu. Akkamitti dhiigni kee danda'a? Akkamitti jismiin kee danda'a? Silaati nama ormaa wajjin yeroo ciiftu sitti hin ulfaatu. Warra biyyatti sagal sadi heerumee biyyaa baatetu yaa akii nu balleessaa jira bara. Ilmoon namaa isiin hojjetachuudhaa biyyaa baate. Arraba jala daa'imtee arraba jalatti rukutamaa dhiitamaa hojjetattee akka namaa taatee bakka namaa ga'uuf cinqamti. Kun inni gaallamoonni biyyaa bahee yaakii barumsa utuu hin baratin ganamaan heerume silas ganamaa utuu waa tokko hin baratin osoo waa tokko hin kabalamin hin qimmiidamin. Kana gaallamoonni inni biyyaa bahee jechaadha araba jira arabni tokko isa nafu arabni tokko biraan darbamu. Birrii 100 itti kennee akka barbaade taphatee maccaawasha taayifatee jechaadha. Kanaa itti jechaadha akka waan birrii gaarii taayifte keessatti ijoolleen bahareen hin jiraattan jechaadha. Tokko tokko dhaamsi keessan nu gaheera jechaadha hojiin keessan. Nuti hamma kan nuti dubbannu ijoollee Suudiiti kan baay'ee irratti hundaa'amu jechaadha. Ijoollee Suudii qofaa miti. Ijoolleen Bahareenii keessa jiraattan jechaadha. Ijoolleen xalabaa baddanii bakkee jiraattan jechaadha. Ergaan keessan yookaan immoo hojiin keessan hundi nu bira ga'ee jira jechuudha. Gochi isin godhaa jirtan hojii dalagaa hin dalagdanu, Suudaaniin isin hin hafu, Baangaaliin isin hin hafu. Wallaahi wallaahi waan nama ajaa'ibu jechaadha kan kan Bahareenii keessa jiraatan fa'i jechaadha. Sana keessas immoo Bahareenumaan keessa immoo ilmoo nama gaariitu immoo jirti. Maqa nyaattuu maqa nyaattuu maqa yaakii Oromoo kan lammii arrasiiftu kan maatii arrasiiftu gadhee. Rabbiin isinitti haa ciru malee bismillaahi akka isin dhiiruma wajjin hin ciifne rabbi isin haa godhu malee. Silas expired keessan kana expired isin. This is the expired. Silas nama sakamtu isin fuudhaa miti. Expired of gootanii silaa expired isin gubataa jechaadha waan faayidaa hin qabne. Silas waan faayidaa hin qabne malee silas nama waan faayidaa hin qabne kan gootu silas namaa miti ilmoo namarraan kan laqabne siin. Ilmoo namaa osoo taate dhaxxee bakka hin taanetti hin kuftu bakka bakka hin taanetti hin kuftu ilmoon namaa. Of yaaddi. Kun jismii ofii gurguree mana ijaarrachuu mana ijaarrachuu bakka guddaan geessu mana ijaarrachuu hin dandeessu horuu hin dandeessu bakka ilmoon namaa geessu gahuu hin dandeessu tidaarii gaarii qabattee ilmoo argachuu hin dandeessu. Ilmaan fokkuu. Nus baqaa balleessite yaaki. Oromoo dhajamti maqaadhaa. Arabaa mattee dhungataa isaa footoo wajjin kaata yeellaatu yaaki. Ragaa sitti baha bor footoon sun. Wallaahi ragaa sitti baha. Biyyoo nyaadhu lafa isa kana jala lafa isa kana jala laa biyyoo nyaadhu araba harkaa. Arabaa wajjin ciiftee arabaa wajjin yookiin faranjii wajjin ciiftee birrii argachuu irra. Duutee haati kee baduu wayya. Du'a du'a. Isin kanaa jechaadha isin dhiira dhiira keenya ijoollee keenya qeerroo keenya ijoolleen dhiiraa nama siiftu ijoolleen keenya nama siiftu ijoolleen keenya akkana akkana ijoolleen keenya akkana jettee jettee dhiira dhiira kumattu jechaadha warra akkanaati warra dalagaan keenya kana ta'e hundi keetu jechaadha biyyoo nyaadhu ofii keetiif araba jala ciiftee nyaatta dhiira maqaa baafta. Inni dhiiraas immoo jechaadha inni dhiiraas inni biyya faranjiiti immoo inni biyya faranjiis inni faranjii adda addaa ti wajjin sagaagalu jechaadha. Ijoollee dhiiraa maqaa balleessitu jechaadha. Jarris jara biyyatti ilmoo sadii afur mana keessa dhufte. Ishee warra gaddeebii warra sadii afur fuutee hiiktu torbii torbitti. Jara akkasii ta'e jechaadha isheen adda achittisi. Ijoollee Oromoo danda'ee jana janee amansiifachuu hin danda'u. Haasofsiisee jaala qabsiisuu hin danda'u. Fuuchuu hin danda'u miti. Kan isaa malli maal diree faranjiidhuma kadhatee wajjin ciisudha. Kontoraata. Shamarran biraa maqa balleessa yaakii shamarran gaggaarii kan hojjetattee bakka guddaa ga'uuf kan nama jala cinqamtee nama jala dhiitamaa araba jala arrafamaa rabbiitii dhabdee kan dalagattee bultu jirti. Warra akkasii maqaa balleessite. Amma uummanni biyya jiru yookaan immoo lammiin keenya biyya jiran jechuudha abbootiin keenya yeroo arganu shamarruma hundatu akkana nuun jedhu. Shamarruma hundatu akkana shamarraa hunda akkasii miti. Kun warri shamarraa maqaa balleessitu wanti xiqqoon jechaadha deemtee deemtee wanti gaddeebiin wanti haraan sadi afur heerumtee kaatee jechaadha biyyaa baatee kun amma araba malee oromoon gadi siin dhaabu. Lammii keetii wajjin jiraattu biyyoo nyaadhu rakkattee wajjin hin jiraattu zeegaa keetii wajjin. Birrii ati harkaa nyaattu wallaahi siin sifaa'u bakka namaa sin geessu sin fayyadu hamma guyyaa gaafasii malee wanti si fayyadu tokko hin jiru. Gara fuulduraatti illee achi ittiin horuuf ittiin nama ta'uuf hin dandeessu ati. Maaliif birrii haraama akkasii biyyoo haati kee nyaattu. Lafa isa kana lafa isa kana. Kanas haadha kee kan arrabsiisu abbootii kee kan arrabsiisu sila suma ilmoo ajaan haadhaaf abbaa arrabsiifti jedhama. Ijoollee koo warri gaariin ijoolleen dhiiraas ijoolleen dubaraas warri hojiin keessan dalagaa itti dalagattanii cinqamtanii bulaa jirtan rabbiin isaa birii siif haa kennu jenna. Maaliif maqaa keenya hundatu badee jira waan ta'eef. Inni dhiiraas maqaa dhiiraa hunda badee jira waan ta'eef. Inni dubartiis immoo dubartiin kan ta'abbattee kan bakka guddaa ga'u cinqamaa jirtan Rabbumti kaa sabrii nuuf kennu. Rabbiin maqaa keenya akka nu balleessan ijoollee Oromoo maqaa keenya nu fokkisiisan jechaadha. Rabbiin ifatti jara baasee jara fokkisiisu inni tuma dhiifna waa tokko hin jiru jechaadha. Ajaa'iba ajaa'iba wallahi ajaa'iba. Qoy akkamitti dhiigni kee si danda'a? Akkamitti amantaati? Yoo si gorra'ee ba'e waa lagaadha bara. Waa biraa yoo dhiifte jechuudha waa biraa yoo hafe Waa biraa waa biraa yoo hafe jechaadha. Yaa jamaa kootii dhiiga ormaatii wajjin akkamitti danda'ame ciifamaa? Akkamitti nama dhiiga koo hin taane tokko hin danda'e ciisaa? Yaa keessatti hin ulfaatu? Dhiira argitee hin beektu? Moo adii argitee hin beektu? Araba isaayyuu araba jechaadha. Tuu! Arabuma sana nama goote immoo hammattee hammattee foosoo wajjin kaata. Warri akkanaa eenyuun ni beektu? Warri akkana godhu jechaadha ijoollee keenya. Warri jecha biyyatti sadi heerume. Eh? Biyyatti ganamaan warra jalqabe sharmuxinnatii jechaadha. Warra gadi bahee yaa'aki. Har'aan kunuu maqaan nu bada wallaahi laazim. Yaa'aki rabbiin sodaadhaa. Bara akiru zamaan keessa yaa'aki ijoollee ormaan Oromoo qofa badaa'e. Inni nuu immoo Oromoo qofa. Waan nama ajaa'ibu yaa jama. Kan Suudaanii kaasee isin dubbannu jechaadha. Kan Suudaan keessa jirus jechaadha yaa jamaa kooti. Wallaahi mana jarri keessa wajjin ciisan mana bokkaan caccabu keessa bokkaan achi bokkaan achi gaditti rooba laa mana jarri wajjin keessa wajjin ciisan jechaadha. Isii isii saa ilmitu isii gaala ilmitu bichaa. Isiyyuu mootu araba gaarii ta'e araba gaarii miti kan jarri wajjin ciisan yaa jamaa kooti. Araba araba jechaadha baangaalii sii kiraa hojjettu araba sii kiraa hojjettu araba sii saa ilmitu sii gaala ilmitu sireetti ilmitu. Fokkisaa abboo bismillaahi yaaki of rakasiiftu rakasa rabbi isin godhu yaaki. Maqaa hawaasa keenyaa yookiin maqaa lammii keenyaa balleessitan maqaa shamarroota keenyaa obboleettii keenyaa obboleettii qabaan obboleettii. Hundinuu obboleettii kooti. Anis obboleettii keessaan qaba. Maqaa obboleettii kootis balleessitee taate. Gaddeebii rabbi gasi haa deebisu yaaki. Wanti kana malee waan tokko farra hin qabnu jechaadha. Isin arginee isin sirreessuutti hin dandeenyu. Isin warri baddan kun Biyyas balleessitanii, lammiis balleessitan, nus arrabsiiftan. Isii hadha jechaadha 100 harraabdee bultu jettee jechaadha. Biyyoo nyaadhu. Isiin kiraa hojjetee sitti fidu birrii 100 jettee jechaadha. Ati qaama kee gurgurtee, qaama kee bareedduu kana, qaama kee bareedduu miidhagde kana, haatiin maatiin kee sitti cabanii si guddisan kana, ati abbaa barbaadde sagaagalummaa deemtaa yaake. Ilmoon koo naaf hojjetaatti, naaf ta'abbataatti, naaf ta'abdee bakka ilmoo bakka ilmoo namaa naa geessi yoom naa guddatti jedhaa jiru yerri biyya. Atasii arabaa wajjin mataan gargagalta. Shamarran gaariis maqaa balleessita yaake. Ilmoo namaa meeqa jirti kan abbaa manaa osoo biyyaa qabdu ta'abbachuudhaaf biyya ormaa deemtee jirtu. Abbaan manaa biyya taa'e maal jedhaan? Yaa akii tidaarii namaa sin diigaa jirtu sun. Kootis akkuma sana warri haadhi manaa kiyya soonaa akkuma sana godhaatti jedha biyya taa'e yaajama. Abbaanis yeroo arge ilmoon koo isa akkuma kana taatee naa fidaatti akkuma kana taatee naa ta'a baatti jedha. Yaaki ummata fokkuu nun godhinaa fokkisaati yaaki. Hawwaa Wallaggaa hawwaa Wallaggaa jettan hawwaa Wallaggaa isii qofaa miti kan hawwaa Wallaggaati achi godhaaru jira. Kan si ifatti baheef malee ifatti bahee mul'ateef malee. Yoo sababa nam tokko baduudhaaf namni dhibbi meeqa maqaan badaa yaajama. Namni kumaatamaan lakkaa'amu maqaan badaa jira. Kana maal gochuu qabnu? Yaa jamaa itti nuu duulaa bakka jirtanutti. Keessatti kan baareenii keessa jiraattu nu jedhan. Jarri xalaba bahanii jiran jedhan mana shiishaa, mana dhugaatii, mana kireeffatanii jechaadha baangaalii wajjin mataan gara dhaabbataa oolu jechuudha ijoolleen baareen. Dhageessee dhageenyarra hojii keessan. Tokko tokkoon. Ijoollee baareen keessaas immoo hundaa miti. Jirti kan ta'aabbataattu kun madaamii jala siqxee ta'aabbataattu jechaadha. Warra sanas maqaa balleessitu isin teessanii. Jara fokkuu fokkisaa bakka jirtanutti yaa'aake. Yaa'aki dhiiga keetii wajjin yeroo gadhiifamtu dhiiga keetii wajjin yeroo ciiftu sirraa bareeda. Sin miidhu lammiin kee sin miidhu yookaan immoo zariin kee tokko sin miidhu waan ta'eef. Miidhaa sirra gaaru hin beektaa? Arabni akka barbaade si taphachuu danda'a. Ati alagaa waan taate jennaan. Alagaan alagaadhuma. Ormi ormuma. Itti yaadi mee itti yaadi. Itti yaadaa yaa jamaa. Mee warra akkanaa gorsadhaa ijoolleen hiriyoonni isaatti siqatee jirtan fakkeenyaa hiriyoota qabda shamarran tokko jechaadha shamarran gaariin isin ittan dhaamsa isinii qabu maa inni ijoollee akkana dalaganu kana ijoollee waan akkanaa dalaganu kana isin waan beektanu jennaan ofitti butaatii adaraa dhiisi wanta akkanaan ta'u nurraan eegamu ati ilmoo namaati bakka guddaa geessa ta'abbadhu dhiiga keetiin harka keetiin ta'abbadhu ni argatta kan sana caalu rabbiin siif kenna. Birriin akka sagaagalummaa hojjettee argattu immoo sin fayyadu jedhaa gorsaa mee ofitti qabadhaa. Ofitti qabaa gorsaa. Maqaan nu badee ajama. Namni biyya Arabaa jiru hundi akkana nuun jedha namni. Dhiiras inni argu jecha namni hundi dhiira dhiira dhiirri biyya Arabaa jiru hundi akkana nuun jedha ajama. Maal maqaan nu bada? Yaa kii dhiisaa dhiisaa. Yoo qollifamtan amma yaa jamaa qulfii dheengadda achitti kun suudiitti qollifame dhagaa jirtu jechaadha. Yoo kee rabbiin adagaa kiraa tokko sitti buuse hoo beekaa ijaan si ilaalara rabbiin dhiisi adaraa hin gaabbita hin gaabbita warra akkana godhaa jirtu jechaadha. Rabbiin barakaa isaatii walitti isin haa qollofu. Rabbiin isin qollofee miidiyaa addunyaa kanarratti rabbiin isin habaasu. Maqaa lammiis maqaa shamarran gaariis maqaa balleessaa jirtu jechaadha. Eh? Rabbiin jechaadha. Addunyaa kana irratti isin habaasu. Miidiyaa gurguddaa irratti rabbiin isin qollofee naan jedhu qulfii akka qollofamtanitti qullaa keessan rabbiin isin habaasu. Kana qofa jechaadha dhaamsi keenya. Wanti nu dandeenyu hin jiru jechuudha. Bakka jirtan hunda keessanitti jechaadha. Lammiin kees hin miidhu. Lammiin kees hin miidhu. Jireenyuma gaarii hawwaa yaaki. Jireenya gad deebiin hawwinaa. Ilmaa ilmoo kee gargaari biyyatti yaaki. Abbaa fi haadha kee gargaari dalagadhuutii ergiif inniti haraama jechaadha faranjii irraa guurtee yookiin immoo araba adda addaa araba gaddeebii baangaalii harree irraa guurtee jechaadha haadha kee abbaa kee ergitu haati abbaan kee waan ati taa'abdee ergaattuu si haaran malee jarri waan ati asii sagaagalummaa dalagdee ergaattuu si haan jiran. Shamarran gaariinis jechaadha warri ta'abbanii warri araba jala siqanii haadhaaf abbaa jala kaddamaa jiran jechaadha. Maal jedhu afaan maaliitiin iyyuu haadhaaf abbaa jala ittiin dubbatu. Inni argu ummanni maal jedha kana? Ummanni biyya keessa jiru maal jedha? Ankooyis akkuma sanayyuu taate akkuma kanayyuu hammattee arabaa wajjin akkuma kanayyuu adii hammattee adii wajjin sagaagaltee naa ergite jedha. Yaa jama rabbi maa maqaa nu balleessitu yaa. Rabbiidhaati ilmaan Oromoo hundi amantaa keessan gara qabdanuun abaaraa nu balleessaa warra kana. Rabbiin nu keessatti nu keessaa haa balleessu. Maqaa warra maqaa nu balleessaa nu kana rabbiin nu keessaa haa kaasu bakka. Bakka jirtan amantaa keessaniin du'aa itti kadhadhaa. Kan amantaa keessan kiristaanaas kadhadhaa itti kadhadhaa. Kan musliimaas kadhadhaa. Hin qajeelanu warri rabbiin akkana godhe warra qajeeluu miti. Qajeeltuu siichi kana maaltu barbaadaa miti silas. Baddeetuma nu keessaa calaa jettu. Kana dhaamsi koo kamiifuu ijoolleen warri ilmoo namaa warri dalagattanu warri ta'aabbattanii bulaattanu warri cinqamtanii bulaattanu warri giidoo keessaniin ta'aabbataartanu jechaadha. Rabbiin isin agargaaru jecha warra maqaa isin balleessaa jiru kana immoo rabbiin jara haa saaxilu. Kana dhaamsi koo bakka jirtanutti nagaa naaf ta'a naaf jiraadhaa.